Hadhallee waan guddaa osoo hin taane uma xiqqaa tokko qabannee gara mana tokko seenaa jirra. Isaan kunis mana qabalee keessa jiraatanii daakuu tokkoo fi zayita kana qabannee dhaqaa jirra. Nuuf garuu xiqqoodha. Isaaniif guddaa jedhee yaada. Namootiin nama gargaaruu barbaaddan yoo jiraattan karaa keessaatiin illee nu ergaa keessan isiniif kennaani bakka isin jettan isiniif dhaqnaa nama gargaaruuf nama ta'uun qofti gaadhaa ulfaadha. Waliif sii bana wanti. Akkuma argaa jirtan maatiin kun mana kana keessa jiraata. Waan dandeettaniin maatii kana akka gargaartan asumaan kabajaaf jaalala guddaan isin gaafadha. Ulfaadha. Lakkoofsa isaaniillee isinii maxxanseera. Akkaawuntii isaaniillee isinii maxxanseera. Nama gargaaruuf nama ta'uun qofti gaadha. Ulfaadha. Nama kana waliin wajjin taane haa gargaaru isinin jedha. Galatooma. እንግዲህ እንዳያችሁት ነው ይሄ ቤተሰብ እዚህ ቤት ውስጥ ነው የምኖረው። ይሄ ደግሞ አባታችን ይሄ እዚህ ጋር እየተኛ ነው። ምንም ነገር የላቸውም። በምትችሉት አቅም ይህን ቤተሰብ እንድትረዱ ጠይቃችኋለሁ። ይኸው እንዳያችሁት ነው። በቃ ይሄው በጣም ተጎድቷል። በምትችሉት አቅም በምትችሉት አቅም እንድትረዱ እጠይቃችኋለሁ። እባካችሁን ኢትዮጵያ ሕዝብ በሙሉ ይህም ቤተሰብ በምትችሉት አቅም 1 ብር 2 ብር 10 ብር ሳትሉ የቻላችሁትን አቅም እንድትረዱ ጠይቃችኋለሁ። ከልብ አመሰግናለሁ። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር። እወዳችኋለሁ። ሰላም ጤና ለእናንተ ይሁን። አመሰግናለሁ። Isin kubaram. Duka kana duraan xiyyiitiin na dhaye. Eshi. Asiin seerteet asii cabsiteeti. Ishi. Eshi. Asiin seente asiin na cabsiteet asiin baate keessaa baate. Ayyee. Wotaadara. Wotaadara dargeeti. Kana eshi. Amma. Xuurataan qabu. Xuurata. Xuurata illee hin qabu. Uma rabbi na nyaachise nama harka laallataa waa kadhataa beetasaba kan. Nama 5 qabu. Ayyee. Durbii isii waliin durbii 2 mucaan dhiiraa 1. Ayyee. Amma maaltu isin gargaara? Maaltu isin gargaara amma? Maaltu isin gargaara? Ta'a omaan akkasuma ciisa. Omaan ta'u ciisa. Maqaa fayyaan qabu. Midhuma buluu goobasi. Rabbi isin haa jiraachisu ijoollee. Harkillee na dhukkuba. Okay. Dhiirtee lama. Haa isinuma mul'ifachuufani. Omaan Wayifuu ilmaanuma keessa. laalaa jechuudha. Ayyee. Kunoo harki kunillee na dhukkuba. Bilbilli akkana na taateerti. Akkuma kanaa kana ta'eera. Kunoo ajjala kunoo cabsata kan. Xiyyiitiin illee asiin seente asiin baate. Asii jalaan baate. Amata 30 lafa jira jiruu kiyya kana irratti. Agaagallee illee xuurataan qabu. Amma maaltu isin gargaaraara? Akkam jiraattan? Harka namaa laalee bula kadhataatuma hojii. Manni kun mana eenyu keessa jirtan amma isin? Ka qabaleeti. Mana qabaleeti? Hagarumaa manuma xiqqoo kana moo kan mana biraas kennuu dandeenye? Kanarrattu akkasitti ka'e jechuudha. Hayyee nullee amma waan guddaa hin dhufne iyyuu obboleessummaan keenya kun nu himee jennaaniin daakuu kanaa fi zayitii tana qabannee dhufneeni. Guyyaa biraa akka Rabbi isin haa laatu. Ameen ameen. Ummaa kiyya Rabbi isin umurii kiyya kana isin haa qabu. Ameen ameen ameen. Abbo Rabbi isin haa qaabatu. Ameen ameen. Jiini kun isin haa qaabatu. Ameen ameen. Guyyaa biraa walitti Rabbi isin deebina. haa Guyyaa biraa walitti deebina. Waan inni nu gargaara. Daakuu kanaa fi zayitii kanallee obboleessa keenya Boonaa jedhamtu isinii kenne Boonaa. Boonaa. Boonaa jedhama yookiin Naahor jedhama. As namu qarsaa keenya qarsaa ilaalaati kakormaati. Isa isinii kenne nullee gara keessan hin dhufna. Saniifuu dhufneerra. Kana waan ta'eef guyyaa biraa Waan jiru walit deebina waan inni Rizqii naa baaftan kana Rabbi rizqii isin haa burquu ijoollee. Kana dhukkufata kana Umurii kiyya kana fayyaan qabu kun amma. Hin baya hin galaa hin lafa lafa. Amma inni dhukkubsataa? Fayyaan qabu daa'imni. Keenan qabu. Biyya biyya qabadhee deemee ni akkanaa. Ijoollee Rabbi isin haa laatu. Hayyee mee namni maal akka isin gargaaru barbaadan isin? Awwaa Rabbi rizqii Rabbi naa kennisiise akkuma amma na raddaatan kana yoo argadhe waa jibbaa. Ameen nullee qabaannee tun taane oma namni nu kenneen oma ofii qabnuun illee birrii 10 illee ta'ee 5 illee ta'ee osoo hin tuffanne isiniin haga qabnu waliin jiraannaa walirraa qoodamnaa walirraa qabna jechuuf isin bira dhufne. Umuriin keessan haa Kanallee isa nu eebbisa boonaa kana nu eebbisa kana isa isa kenna. Haa boonu ammallee eenyu mucaa kamtu. Ana jechuun Amaanu'eel Hospitaal Addis Ababa qoricha sammuu fayyadamaa ture. Achuma turtaan wajjin jiraachuu Amaanu'eel. Amaanu'eel yaalamaatti. Ture jedha. Amma qoricha Amaanu'eel sun illee bakka isa tasmaammoo didee mataarra ba'ee sirma mataa ajjeechaa goree jennaan namni ammoo gargariin ammoo ka jedhu achi bakka hospitaala ciibsiisaati bakka achi haa yaalanii jedha. Jarri ammoo taa hospitaala keessa doktoroonni ka jedhani nama raasaa keessa fiigu malee yoo ofitti hin qaanne bakka kana ciibsuu hin dandeenyu jedhan. Qorichi warri Amaanu'eel. Qoylaan atillee haasofta. Guyyarri illee akkasitti kana qorichi bakka isa tasmaammoo didee gara Amaanu'eeliitu ka barreesse isaan. Qorichi sun ta'uu fi didee bakka qoricha isaa haga bakka shintibeetii guurree haga ganneetiin jenne mallattoon sun kan isa dhukkubu isarraa honna jedhee amma tsabala danfaa Shaashamannee illee amma daganaa kun tsabala wayiitu jira bakka isa dhiqataa mucayyoon obboleettii isaa taangafa. Mana 700 namni nu kanfaleet amma kiraayiin sunuu bakka amma kanfaluu hin dandeenyeeyyuu 30tti ka kanfalamu kiraayii san bakka illee hojii hojjetaa hin jiru silaa mucaasii olii yaalaaraa. Bakka namichi keessaan baasuun silaa ka beekamee garaan dhufna ayyaana naan jettee amma beesaa saniifuu hiqaa san meeshaa san dhandhee bakka asii yoo qarshii arganneetiin jedhu deddeebaa bakka yaalamtaa bakka meeshaa san waliin dhandhee finnaa odoo jedhee beeba'uu fi qoqophaa'ar isaanillee kafanaa galchidhe amma sareen dutee na sareen eenyu dutaarti silaa namni yoo haga faqqadan dhufanillee namni as keessa amma nadhi jirti yoo jedhan nadhii sanuun beeknu as bakka mana dhiisanii asii godaannii hidhaniiran. Nama karaa kennaa ta'uu danda'a jedhee tamma shakkiin baheeti be. Waan Rabbi ilaala argitee nama karaa kennaati bakka dhufuu ka danda'e namni kun as ga'ee ka deebi'ee inni afaan arsiitiin qaaqaaran. Amma hoo jedheetiin jiru mucaa obboleettiiti yaa mucattee obboleettiiti yaa inni kana arge. Kanaaf ollaan illee waan jireenyuma keenya kas jirru isaan as hin jiraniyyuu godaananii as ilxaniira jedha. Akkas jedhan. Saniif jecha afaan. Hayyee amma argaa jirra. Mucaan kunillee baay'ee dhukkuba. Aga Amaanu'eel deebi'ee deemee dhufeera. Amma kanaafuu tokkoffaa yaala isaatiif illee akkasuma immoo wantoota na baay'eetu isin dhibeera. Kana waan ta'eef nullee yaada keessan kana fuuneeti nama biraan geenneeti yoo waan ammoo nama isin haa laaffisu isinillee akkana godhaati. Namni akkamii akka gargaaru barbaadan yoo labaata bilbila keessanillee akkaawuntii keessanillee. Namni bakka manuma kanaan kana wayiin diiganii odoonuu fi sirreessanillee jiruuf jireenyi hooma tokko hin jiru. Jaarsi kun akka argita harka namaa eeggatee qonna lafaan qabu. Waa tokko bakka Rabbiin isaanii beeku bakka waan humna isaanii akka nu gargaaran barbaada. Hundumtinuu jechuudha. Maaliif si argatan? Namni maaliif si argatuu danda'a? Namni maaliin si argata? Bilbila lakkoofsa. Bilbila kun obboleettii isii haan beekanne. Kalamaanii. Lakkoo kenna. Lakkoofsa meeqa nu himee? Akkaawuntii qaba. Akkaawuntii illee qabdanii mi? Akkaawuntii boorsaa keessa jira. Akkaawuntiin ishii isallee lachiinuu nuu kennaati barreessaati. Asirratti nama isinii kadhanna nullee. Akkuma argaa jirtanii kun akkaawuntiin kun kan isaaniiti waan qabdaniin hundumti keessanuu birrii 10 illee tokko illee osoo hin jenne akka gargaartan uuma qabdaniin akka gargaartanii fi akkaawuntii kana immoo isinii maxxansinaa hundumti keessanuu nullee waan qabnu isin gargaara waan hin jira. Nama gargaaruuf nama ta'uun qofa gahaadha. Hundi keenya akka isaan bira dhaabbatan kabajaa fi jaalalaan isin gaafannaa jechuudha. Rabbi isheen ulfaataa ijoolleen daganaa lalaa ulfaatu lalaa rabbi lalaa ulfaadhaa isin ijoollee. Haga nu qaamatanii jirtan kana rabbuma oofee intimeetiin haftee Asitti እንደገና waan asitti እንደገና waan awwaaliin beellu seentimeetiin nu galmeessan. Dhufanii asin nama Jaarsi zaggabanii tokkoffaa galmaa'ee an dadhaba. Anafteen እንደገና karamallee xaragee bakka daa'ima kanallee horadhaa asin nu awwaalanii nama meeqa meeqa እንደገና bakka Galcha. ganzabaan na Kun fakkaata amma akka ol beekanii ol godhanii galchanii goonni asitti kiyya seentimeetiin argatee nafti jira. ijoolleen tiyya annafteen Jaajii aan galchanii. beelaan du'aara jedhee Ani mazzagaajaa waan dhaqee mazzagaajaa himadhee bakka asin taxabaabaaqi malee mana 600 Eeggannoo jedhanii caanaan waan nurratti marsaa Dhaqaa hojjetanii yoo kan beeku warri gandaallee bakka oma tokko Ayya homaa yaaddaina. Waan hin jira waan ta'eef nama gargaaruuf nama ta'uun gahaa. Nama waan kana ammoo nullee ergaa kana fuuneet nama akka kennaa dargaggeeyyii baay'eetu jira. Nama biyya keessaallee haa ta'u, nama biyya alaallee haa ta'u, waan inni nama qaba waan ta'eef hin gargaaramtanii waan isin gargaara. Hin deebina. Dheenna takka deebina rabbi nu gargaara. Ijoollee tiyya. Idimee siyaa. Ameen. Mucaa kana ilaalaa amma wanti isin naan jettanii naa gorsitan waa'ee hanquuti yoo midhaan illee bakka kan nyaatu illee mana keessa hin jiraanne kunoo masoobiin duwwa. Kan nyaatan hin jiru kan dhugan hin jiru waa'ee hanquuti waa'ee rakkina hanquu ofiiti amma bakka akka bu'aa isallee Yaadaan ka jedhu jechuun jiraachuudhaaf dureessa ta'uu miti. Jalqaba kan barbaachisu nageenyi yoo jiraate qabeenyaati gamoo yoo qabaatte jechuudha. Si jaalanna jeequmsi yoo jiraate jechuudha. Namni dhaka yoo itti darbate jechuudha. Mastaawotiin si jalaa cabcaba gamoonis si jalaa barbada. Kanaafuu Awal azeebiti Amma rakkoo hin jirtu. waan sakir ma Wanta rakkise rakkadhe jettee Rakkoo rakkoo jechuun amma listiroo ilaaluu dandeetta listiroo qalamiin qabu haga amma Hojii barbaadee. Hojjechuu barbaadee hanqu qarshii qaba. Barcuma naftee biti naan jedhee ture ani argee. Kanaafuu kan kanaafuu Rakkoo kanuma. hanquu Nama gargaaruuf namni gaha. Nama ta'uun gaha si galee. Kana waan ta'eef waan ammoo kan nama hundaatu ol ta'e kan nama hundumaa gargaaru kan nama hundumaa harka qabu waaqa kadhataati nullee isin wajjin jirra waan nullee isin gargaarra akka dandeenyeeni. Kan ammoo wanti isin qaassaaruu fi nullee ofii kenna humna qabaannee isin gargaaruuf utuu hin taane namni biraa akka isin gargaaru yoo jiraate biyya keessa illee haa ta'u biyya alaatti illee haa ta'utiti namni mana kanaan keessa jira. Gabaa guddaa tooma. Maqaan keessan eenyu jedhama? Waldee gattisuuti. Waldee Gaartisooti. Kiyya nadhii dhaqqaboota. Nadhii dhaqqabu kan kee eenyu jedhama? Awwalee hirphoo jedhama. Hirboollee abbaan maqaa lamaan. Waraqaan hin jira boorsaa keessa. Ayyee baqa kana kana fotoo Kana kaafaneera. galmeessee si Galmeeffanneerra galmeeffanneerra. Galmeeffataniira moobaayilii. waan walumaan dhumna awee Galmeeffanneerra. Lakkoofsa isin kennu. Kan bilbila ee lafa bilbila irraa fuudhee. Lakkoofsa. Waraqata wayii qabdanii asirraa kutuu. hin kutina asirra meen jedhu Ijoollee. Aamin. Umurii kiyya kana argadhu. Rabbiin. Mindaa wayii rabbi isin haa kaasu. Mindaa wayiitti rabbi isin haa Ingati as. Aamin. Waan As gammachiiftan. Riskii isin haa baasu. Hafteen jennaan Haadhati. gammachuun balaa. Idimee si haa kennu. Akkana gammachiiftan kana gammadaa ijoollee. Omaa booya omaa yaadna inshallah inshallah hin jedhamu namchiru yaadna Rabbi isin ibseeti ka ofeeti. Aamin yaadna inshallah Kaayyaana waggaatuun kan maali oola yaa rabbi ansi gaafadhe ee rabbii kana. inshallah waan hin jiraabe waaquma dadhaba Sabiin kee ol yaadee Muhammadli haadhati. Abbo si haa qaabatu rabbi. aamin aamin Waan iddaa si haa qaabatu. Akkuma argaa jirtan uummanni kun mana qabalee kana keessa jiraata. Uummata baay'ee dadhabaa waan nyaatanis waan dhuganis hin qabnedha. Daa'imni tokkos dhibamaadha. Akka gargaartan kabajaan isin gaafadha. እንግዲህ እንዳያችሁት ነው ይህ ቤት ውስጥ ነው የሚኖሩት። ይህን ቤተሰብ በቻላችሁት አቅም እንድትረዱ እጠይቃችኋለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። አንድ ልጁ ደግሞ ታማሚ ነው። ምንም የላቸውም። የቀበሌ ቤት ውስጥ ነው የሚኖሩት። በምትችሉት አቅም እርዳቸው። ሰውን ለመርዳት ሰው መሆን በቂ ነው። ሌላ ነገር አያስፈልግም። Bilbilli kun kiyya bilbila kanarratti naaf bilbilaa nama kanneen yoo gargaaruu barbaadan galatoomaa.